Oromo, yaa Oromo akkam jirtan? Akkamal qabnaame? Dhumne lafee taane duune lafee taane jiru dhabne. Addunyaa irratti waddamne biyya keessatti nu waddamna biyyan batti waddamna. Jiruu ilma namaa takka keessa hin jirru beekamaadha. Kanaaf baay'ee gaddinaa kun carraa dhumaati. Carraa isa dhumaati kun. Takka duunee baduu, takka jiraachuu, takka Itoophiyaa waan jedhamtu san diinee maqaa biraaf itti moggaasu takka yookiin Oromummaa madhiifnee ummatuma nu gabroonfatee ganama galgala nutu mukana jalatti bulu ofirraa dhibne. Uummanni keenya warrummaan miidiyaa fayyadamtuun kunillee waan uummata burjaa jessa dhiisa waan hin fakkaanne waan uummanni Oromoo dalagin waan qeerroon biyyaa hin dalagin postiin godhina. Waan qeerroon biyyaa hin dalagin wayita postii gootan waan irraa fuutanii miidiyoota garagaraa irraa fuutanii gochoota fokkata wayita postii gootan sagalee ummata ni awwaalama. Protectiona kanaan sagalee awwaalama miidhaa kanaan irratti geessan ummata kana irratti akkana geessan jedhanii ummata sagalee nama gumaan akka gumaalee kan baane wantoota goosisuu danda'u. Hadaraa of eeggannoo naasachuun yoo ummata namoonni biraa ammoo jechuudha warroonni waa hojjechuudhaaf yookiin gumaa kana kafaluudhaaf haala mijjisitan keessaan wal dubbisa. Keessa wal dubbisa malee footoo nama wal baaftanii miidiyaa irratti eebaluun akkana godhaa tarkaanfii irratti fudhaa eebaluun akkana godhaa wal ijaaraa keessaan guruppii uumaa wal ijaaraati wal dabarsa. Miidiyaa irratti wal baaftan abbaan sun uf eegaa abbaan sun yoo ta'u immoo of eeggannoo godhee waan yaadamaa jiru kana jalqabee waan nuuttu afaan uummata keenyatti baay'inaan ብዙ የኛ ሰዎች ማለት ነው ኦሮሞ አማርኛ ላይ ሰሙ ይችላሉ ግን እነሱ እንደራሳቸው ቋንቋ የሚያወሩት ኦሮሞኛ የሚያወሩት ስላለ መጠንቀቅ አለበት። The majority of Amara people are speaking Oromo as their mother tongue language. But most of Oromo people doesn't speaking Amharic. So we must care. Uf dagachuu hin qabu. Kan waliin nyaate bulu kana wal amanuu hin qabu. Kanaafuu baay'ee haasawuun barbaachisu of eeggannoo barbaachisaa waan goonu mara iccitiidhaan ta'uu qaba. Argitan yoo ta'e Haacaaluu Hundeessaa biyyan itti salphattu akkamitti akka galaafatan haala salphaa ta'een galaafatan haala salphaa ta'een itti leenjisanii nama xiyyaa qabu nama bakka laalisan ta'u maashina itti qopheessanii qawwee itti qopheessanii shugguxiidhaan miti namni kun kaameraan laallamee xiyyiiti kaameraatiin laallamee bakka san bakka alaamame san qofa itti leenji'ameeti. Kana gochuudhaaf namni tokko hafuuratti akka baafateen beeku galaafatanii firra dibbeetumaa jiran. Nutis gammachuu keenya ka ibsannu eega waa balleessan eega gumaa deeffanne booda ta'uu qaba. Achi duraa gafeenee harka tumnee gafeenee baluun akkana godhaa inni yoo dura buunee posti goone. Numarra deebi'ee miidhaan gahaa malee nama seerra illee miidhaan geessinu tarkaanfii takka illee fudhachuu hin dandeenyu waa takka illee buusuu hin dandeenyu uummata keenya bichaa rakkoottoofu kana caalaa dhiiga buusuudha malee uummata akka wannoo gochuu miti. Sa'aatii kanatti kan nu barbaachisu hiriira bahuu miti. Gommaa karaa gubbatti gubuu miti lubbuu namaa qaaliidha kabaate lubbuu namaa qaalii lubbuu qaalii kana lubbuu qaalii deebisuudha qaba. Alagarraa jechuudha nama dhiiga Haacaaluu kamirraayyuu haa ta'u saba kamirraayyuu haa ta'u nama dhiiga Haacaaluu baase dhaaba kamirraayyuu haa ta'u nama dhiiga Haacaaluu baase nama taraa nama akkanaa jechuudha nama akkanaa nama akka kiyyaa kana nama taraa kiyyaa kana kuma tokko ajjeesuun obsa nuun kennu kuma tokko. Famous yoone soo bakka nama famous ta'e nama akka Haacaaluu ijatee natti ilaallutti uummanni sunillee ijatti ilaalu tokko galaafachu kan yoo inti yoom yoo san kam yoom yoo raraan qabu jaarraa baay'ee hiriira baanee turre
jaarraa baay'ee gommaa karaa dubbatti dhufnee karaa cufaa ture. Haga har'atti garuu gatii nu kafalchiisu malee duratti nu tarkaanfachiifne. Gatii nu kafalchiisu malee duratti nu tarkaanfachiifne. Kanaaf yaa Oromoo amma kanu baasu kana dhiifnee formula bira. We must creating another formula to achieving our long term freedom. That is the only formula, you know. We must creating a new formula. Du'a kana fayyadamuu qabnu kun formula duraaniiti. Formula haaraa create goonee haala ittiin dhuunfachuu dandeenyu gochuudha qabna. Dhiibbaa gochuu qabna. Dhiibbaa uumuu qabna. Inni bira uummanni hariiroo uummanni biyyoota garaagaraa keessatti hiriira baatan. Akkanuma ol ka'amanii hin baamu hiriirri biyya ambaa keessatti namni afaan Oromoo si dhagahu hin jiru. Imbaasileen ati imbaasitti jechuun imbaasiin Itoophiyaa quba hin qabdu. Imbaasiidha miti namoota achi naannoo sana jiratti ni jechuudha. Warroota achi keessa hojjetanitti jechuudha. Kanaaf namni biyya kamittuu ka biyya Arabaa keessa jiru bamaajoriiti jechuudha. For more percent by using by Arabic language. Ka biyya biyyoota Ingiliz keessa jirtan biyyoota Awurooppaa yookiin Ameerikaa keessa jirtan afaan Ingiliffaa dhaadannoo garaagaraa taappeella irratti maaliif osoo hin qopheeffatin afaan qofaan Oromoon akkas dhiyeessuu maal hin barbaachisu. Taappeellaa qopheeffachuu nama barbaachisa. Uummanni tokko pronunciation haasuu hin beekan. Kanaafuu waan barreeffama miidiyaa irratti mul'atu irra galaaf barreeffama naa mul'ifnu. Wanni barreeffamaa hin mul'ata waan ta'eef barreeffama footoo warroota wareegamanii footoo warroota hidhamanii justice for Haacaaluu Hundeessaa jechuu dadhabnaa bakka feenatti deemne free for all political prisoners jechuu dadhabnaa. Kanaaf warri hiriira bahuudhaaf keessattuu warroonni baqattoonni Kaayiroo keessa jirtan warri akka carraa kaleessa bibbittunnee addaan baane yeroo biraatti sagantaan itti qabamee haalli kamii yoo taate dura keessan wal dubbiftanii taappeellaa qopheeffannee wanta jedhamuu qabu itti yaadamee barreeffamee kun taappeellaadhaan kun sagaleedhaan illee waan jedhamuu qabu irratti yaadamee achuma akka ijoollee jennee sagalee kennallee bilaasha balleessuu hin qabnu maqaan lafitti godhuu hin qabnu diina lafitti kolfiisuu hin qabnu tokko haa taanu isiniin jedhaa baay'ee haasuu hin dandeenyu baay'ee dubbachuu hin dandeenyu kanuma dhaamachuu barbaannaa galatooma barbaadha.